Nyaata dhabeetii miti jawaadeen. Atiitu qabee akkas goossisiise malee kan ol baatee akka nama sadaqaa kannatee tokkotti sooshaal miidiyaa irra jawaadii maqaa balleessitu. Maali jawaadii nyaataan sakarra dhajeen mana keessa dhufe? Dullattiin laangareen san haadhaa miti ayyadaadha malee guddisuuf jirti malee waan taatuuf hin qabdu. Abdiis nan mufataa jeetiin deemee Qabdee fideetii. Qabee isa as fideetiin isa silaa kaniin akkana foonsaa nyaadhu jawaadeen. Ilmaan sana ilmaan Kukkutee ilmaan mataa qaxuun ilmaan sana ilmaan gartee obboleettii keessa yaa hojii dhufamu hoomasaa dhufe guddatee kun. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaar kafuuni akkam jirtan gaa ilmaan Oromoodha. Hundumti keessan uummata qashitee akkasumatti gaa salaamtan tan qaaliin ta'uun irraa kaatee bikki jirtanitti bararaa isin akka qabdu isin jecha. Kunoo gaa as ganyee isin jaa alhamdulillah rabbil alamin walumaanuu beete. Arraan tanaa dhugaa maali goofata goofataa miti maali nama sodaa humnee fi goru tokko garteeme. Nama sodaa osoo an sodaa taadhaa beeku humnee fi goru tokkootu arraan tana akkaan ol bahee dubbadhu na godhe dhugaa ofeetan. Ammaasis namaanan waan akkanaati hojjetaa je'ee hin eeyne aboo nama tokko eegee inni baqqaa karaarra deebi'ee badiirraa galee nama je'eetu har'aan tana waan hin taane keessatti agaree dhugaadha nama hedduutu wanni tun ammallee hin galleef ummatumaa ammallee hin galleef wanni tun. Aboo abdii kun atumaayee hanga jaanii takkatti. Aboo abdii kun atumaa. Aboo ilmaan Oromoo dhiifama naa godhaa. Rabbii gaditti silaa barra ilmi namaa dhiifama namummaaf godhaa. Hoggaatii namni kun dhiifama naa godhaa jee baqqaagaa namni kun dhiifama godhee fi arraan tana hoggaatii bikka hin taane dhaqee seenee ammaasiis gaa laa ati maqaa ishee tartiib ammallee maxxansuuf deemta malee maqaa ishee tartiib maxxansuuf deemta malee har'allee waan biraatti takka hin deemtu tolaaf hin deemtu. Abdii ati kimiyaa biratti mul'atti taanaan tolaaf hin deemtu abadan. Leennoo maali waan kanaa asirra si teessi. Aboo bar namni jaalala sii qabu an karaarraa deebi'ee jettee hawwiidhaan waan nagiyaati nama dhufnaani namni si simate akkanatti. Garuu akkana taataa namni si hin jiru abdii kiyya. Hanganatti waan akkanaa irratti deebitaa waa takka. Ammoo kimiyaan tajawaadee fi caalaa fi maawardii maaliin godhattanii beektanii? Maawardii isaan jidduu akka geemetti sababa maawardiittiin isaan lamaan taphadhette beekte. Yoon jawaadee fi caalaa wal afaan hin deebisin jette. Maali ati maal qabdaa maaliin wal afaan deebifta? Maali muciyyoo jawaadiidhaa kan tamu akkam jechuu qabdi silaatiin hangalle garoon maawardiidha jawaadiidhaa kan ta'a. Waan sammuun tee yaaddus niin beekaa. Yaada sammuu tee keessa jirus niin beekaa. Sheexaanni si keessa walitti qabamee jiru. Kimiyaa sheexaanni si keessa walitti qabamee jiru dila hanga har'aatti hidda keessa si deemaa jira. Laa har'a sanii miti haateeti shee tartiib fiddee hidda kee keessa naqxee kunoo sheexaana kee wajjin walitti hidhaatee hidda keessa oofaa jirta. Dhugaadha jawaadii maali ramadaana bar nyaata dhabeetii miti. Nyaata dhabeetii miti jawaadeen. Atiitu qabee akkas goossisiise malee kan ol baatee akka nama sadaqaa kannatee tokkotti sooshaal miidiyaa irra jawaadii maqaa balleessitu. Maali jawaadii nyaataan sakarra dhajeen mana keessa dhufe? Mana keessa dhufe sitti hin dhufne. Gurbaa dirqamaanii qabdee bira galchitee akka wanti taa tokkotti calgootii zaawaa keessa bar gurbaan eegasi biraa gabbee ni bayyanate. Ni bayyanate. Achi boodallee ol deebiteeti waan naa fi ati irratti wal taane hin irraanfatin abadan hin dagatin jetteen. Abadan hin dagatin. Wanni isin irra wal taatan takka hin jirtu waan isin irra wal taatan hunda sooshaal miidiyaa fuula keenya dura teessaniiti wal taatani. Ammoo sababa maawardiitii fi caalaattiin jawaadii miidhootte laa inus nu kanatti. Inus jawaadii miidhamuu hin hayyamnu. Takkittii tanaan asin sii dhaabuufi. Ammoo ishee tartiib irratti hin deebisan. Maqaan kun maqaa inni qabu. Eegas dhiyaate, eegas hin maxxane si wajjin. Hojii tee hojjechuu eeganni eegalee sheertan abadan irrumaan diibi'oon. Maqaan isaa achirraa gadi hin ba'u barreessaan isaa almaan Oromoo sun hundinuu. Abdiin abdummaa irraa fuudha. Abdiin abdii takka hin qabu. Nuti abdanneeti karaarraa deebi'ee gurbaan nageetii fayya qabaa. Sammuu gartee tasgabbeessinee taa'aa jirra. Manguddummaa ta'e boo gurbaan dhiyoo tana laa ammaan tana ka'eeti shee tartiibaa bira dhaqee. Shee tartiibaa bira dhaqee akkasitti jireenya namaa tartiibeessuu deeman. Wanni akkanaa kun nama hin jiraanamne furmaatiidhaas namtittii laangaree namtittii dullattii san maaliin irra jirta? Dullummaa isii akkamitti agarte? Nama kanaan jiraatu furmaateen nama kanaan jiraatu malee laangarummaas laangaree atumaa ta'ee deemaa ture malee isii miti. Namni laangaree ta'ee deemaa ture uleedhaanis garuu isiin wanni itti waan san daleedeefuu kana furmaateen kanaan maqaa laangarummaa fudhatte malee qaamaan taateetii miti. Ati tati diranii laangarummaa fudhattee yeroo jirtii kunoo mana keessa hanga feete teessee hangam takka teessetu mana keessa. Saniifuu obbolee gara furmaatees deebitee laangaree namtittii dullattii san waan akkanaa jettee maqaan dhayin. Ammaasis haadha ilmaaniitii miti. Ilmaaniif akkamitti anoonnatti jette. Furmaateen ilmaan akka ilmaan isii jaalatteeti jiraachisaa jirti. Ilmoon takkittiin isin kuchiiftan san isiin kuchiifne ammallee abdii qabdi. 2 3 4 5 fiduu dandeetteeti if jabeessitee ta abbaan mana kiyyaa qabuutiyyaa tanuma haa waliin guddifannuu jettee guddisaa jirti malee akka ati yaaddu kanatti hin yaadne. Amma silaa ati bakka isii jiraatte duruun ilmaan kana dhugaa alatti gante. Duruun ilmaan kana alatti gaxariitee takka takkaan deemtee sadaqaa kadhachiifte. Garuu baguma furmaateen sin ta'in. Baguma furmaateen sin ta'in. Namni tanaaf gaariidha. Walirraa maquun. Furmaateen tanaan si caalte. Furmaateen doktor furmaatee taatee si caalte. Gootummaadhaanis si caalte. Meeqaan tam karaa kanarra ariiteeti. Akka kiyyaa kana fa'aa kunoo alatti illee galchitee hinjifattee har'aan tana mana isii keessa gammachuudhaan taa'aa jirti. Garuu isin gammachuun namaa tun isiniif hin taatu. Amataa fi gadaa yoo namni gammadee akkamiin namni kun gammadaa? Awwa horii isin hin nyaatan dalagattee galti dalagatee gala. Isin maaliif gammaddee jechuu kana mee? Isin maaliif jireenya nagayaa jiraatti? Ati jaarsa kee bar si jibbee caalaan si jibbeeti maa wardii kan fuudhuu deemu malee maali wanni inni sirraa jibbe? Fuula kee jibbeen seen haalaa fi amala kee tokkoffaan haalaa fi amala kee ammaasis hinaaffaan guddoon ati deemtuun tun waan hin taane tasadaffaatiis nama harkiti hunda fiddee gartee miigaa hawaan akkanaatiin deemee akkana nama jiru hunda walii qabdee deemtaan. Gurbaan bakka kana duuba ni gammadamoo ni miidhamamoo ni rakkatamoo ilmaan isaa eega. Akkam haa ta'u bakka kanatti nagee isa qottee nagee if kuttee akkasiin saahiba isaatti dabartee nagee kutaa jirte isaanis. Bas garuu waan kana anumaatu hinjifataa jettee ifitti hin gammadin. Hinjifannoon amma durii hin geenye. Karaan hinjifannoo dheeraadha. Namni kun hanga gartee miigaa waa meeqa keessa darbuu malee hinjifannoon akkanumatti bilaash hin dhuftu kimiya. Caalaan yoo fuudhe biraan jira. Bira dhaqee milisee ta'ee fi ana kaaruuza san wajjin gaggeessu. Yoo rabbi jee. Tanaa jettee hin cinqin. Nama barbaannaan haala wassaalan. Gurbaan si jibbinaan jibbaa ta'e si kanneetuma kutuudhaa barate. Awwa isii uumame. Wayi nama tokko uumame namni kun. Laa tanaattee wanni if darartuuf hin jirtu. Lubbuu ta'e dhugaa ifitti himi tasgabbaa'ee. Jawaadii arrabarraa if fuudhii atiif ishee tartiib eega walitti dhuftaniifuu isin waan hin taaneef deemtan malee. Jawaadee caalaa jechaan waliin kimiyaa siif gaa helangaa irraatti ilmaan kee maawardiin ni guddifti. Akka furmaateen ilmaan isin ta'een gartee miigaa jaalattee simattee itti gammaddee guddisu jirtutti maawardiinis akkasumatti ilmaan san itti gammaddee akka ilmaan isiin laalte bashannanaa guddifti. Okay? Gaafa san garaan si gubatee sheenaa gartee miigaa dhiiga booteessa. Okay? Takkatuma tanaan sii dhaama. Akkasii ilmaan Oromoo isiniis lennoo maali? Haasawni jawaadii jedhu kun mataa keessa akkana na guutee jira. Soomana irraa dilee hanga irraa dhageeffachumatti hin jira basan. Eessa ga'uu deemanii bikka tamit deemanii. Eegaa olaantummaa tun namni olaantummaa maalii qabdi isiin? Olaantummaa maalii qabdi? Nama humnaan hin deemne nama daaraa fi summiidhaan deemu akkam jettee dubbifta? Uummata balaa deddeemu hunda. Aawoo silaa.